Rabbi bira waa kaayyachuu barbaaddan hanguma dandeessan gargaaraa ji'iiti. Nu himi, YouTubeii keetii irratti nuuf hordoftoonni kee yoo waanuma danda'e Rabbiif jecha gargaaraa jirti na fakkaata. Nuti gaa inshaallah biyya baqataa Itoophiyaan keenya keessa jirraa. Rabbiin gaa yoo nu laaffisee numa gargaarra jeetii yaada anilleeni. Akkas jette micoon sun jechuudha. Akkas jetteeti. Aywa. Usmaan bin Affaan kun eenyu jettan? Aywa, himiif keessa ibsiif. Nama sahaabaati. Nama yeroo duraatiif Quraana 30 raka'aa takka keessa fixe. Masjiidni kun maqaa isaatiin ijaarame, garuu maqaa guddaa kana qabaatee masjiidni kun gargaarsa meeqaatu irraa hafee ijaaramee bakka hin geenye, hin xumuramne. Minaaraan isaatillee hin xumuramne, gubbaan banaadha. Waqtii aduutillee aduun namatti baatii, gizee roobaatillee roobni namatti baha. Bikkitti udu'atanilleen hedduun bareedduu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota Dursaa Ooro. Har'aan tana maal qabannee dhufne amma? Har'aan tana waan qabannee dhufne tummaanti. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya, har'aan tana mashquula taanee jirra. Dalagaa wajjinillee mashquula taanee jirra. Xiqqishooti mashquula yeroo dhabnee jirra. Dhiifama, dhiifama, dhiifama gurguddaa jecha. Nu offolchaa isin jecha, daawwattoota fi hordoftoota keenya, micoo takkaatu Saudi Arabiyaa irraa natti bilbilee, masgiida biyya teenyatti ijaaraa jiranii, masgiida amata dheeraa ijaaramaa jirutu jira, ammallee bikka hin geenye, mana Rabbiitii ka keessatti ibaadaa godhanii gahaa hin jiru. Namni Rabbiif jecha Rabbi bira waa kaayyachuu barbaaddan hanguma dandeessan gargaaraa ji'iiti. Nu himi, YouTubeii keetii irratti nuuf hordoftoonni kee yoo waanuma danda'e Rabbiif jecha haa masgiida kanaaf gargaarsa godhanii naa dubbadhu haadha Dursaa naan jette. Saniif jecha dhufnee jechuudha har'aan tana. Sanuma mira amma? Dursaan kiyya ammaan durarraa haasa'e na fakkaata. Akka isiin feetutti hin haasawamne na fakkaata. Akka isiin barbaaddutti hin haasawamne na fakkaata. Isinis akka wanti jala kaayuu barbaaddi. Akkaawuntii onni jala isinii kenna, linkii jala. Akkaawuntiin sun ka maaliitummaa? Akkaawuntii baankii sun. Akkaawuntii baankii taatee hin beekne nuti. Raqama isiillee isiniif keenya nuti. Sa? Wanni jala isinii keenya linkii. Laa, linkii jalaa miti. YouTubeuma irratti maxxansitaaf suuruma teenya biratti. Yaa, linkii tuqaniis maa gabbu. Laa, sun namni akka gaariitti ilaaluu jette san. Jette amma durallee. Amma durallee namni waan linkii san fardeeffatee hin laalleef naa maxxansaadhaa jette. Akka namni hin laaluu fakkaata, namni linkii gabboo hin laalu naa maxxansaadhaa. Maal jette? Akkawaantii fi raqama isii isinii maxxansinu, raqama keenya maxxansinu. Raqama isii, isii Suudi Arabiyaa jirti. Raqama isiillee maxxansina. Akkawaantillee maxxansina. Yoo gaafattanii addaan baruu barbaaddan jechuu kiyya. Yoo addaan baruu barbaaddan, akkawaantiin tun tamaaliitii jettanii addaan baruu barbaaddan, raqama isiitii wajjin isinii keenya, akkasitti miyyoo dubbisuu dandeessanii. Namni Rabbiif jecha mana Rabbii kana waa Rabbi bira kaayyachuu barbaadee ja'atii sifi Dursaan akka gaariitti naa ibsaa nama keessai jettee, gurubbiillee hin jirti. Maashaallah, gurubbiilleen akka gaariitti gargaaraa jirti na fakkaata. Nuti gaa inshaallah biyya baqataa Itoophiyaan keenya keessa jirraa. Rabbiin gaa yoo nu laaffisee numa gargaarra jeetii yaada anilleeni. Akkas jette micoon sun jechuudha. Akkas jetteeti naaf dhaadheessii jette. Masgida maaliiti jettu mayyee naan galu masgidni si sun. Masgiida Usmaan bin Affaan. Yaa. Aywa, mee itti deebi'ee. Usmaan bin Affaan. Masgiinni sun akkas ja'a maqaa isaatiin ijaarame na fakkaata. Masgiinni sun maqaa eenyuti? Usmaan bin Affaan. Usmaan Bin Affaan. bin Affaan jedhama. Ani hedduu naan galuu silaati daawwattootaaf akka gaariitti fuula ol jettee ibsiteef himati. Mataa gadi hin qabiniiti akkanan haasa'u kanatti masgiida lala himiif himiif hima Ibsitee hima. lala himiif itti deebi himmayyee. Ajirii barbaaddana nutillee ramadaanaa as deemu jira. Rabbiin nu haa laafisu nutillee waan qabnu nu hurkaa keenyarraa gargaarra yoo qabaanne jechuudha. Amma kanaayyuu namaan namatti himuun sunu bareedaadha. Masgiida maqaa maaliitiin ijaarame ol qabee maqaa? Uthmaan bin Affaan jedhama. Aywa. Uthmaan bin Affaan kun eenyu jettan? Aywa himiif keessa ibsiif hima sirriitti. Nama sahaabaati. Nama yeroo duraatiif quraana 30 raka'aa takka keessa fixe. Masjiidni kun maqaa isaatiin ijaarame. Garuu maqaa guddaa kana qabaatee masjiidni kun gargaarsa meeqaatu irraa hafee ijaaramee bakka hin geenye hin xumuramne. Minaaraan isaatillee hin xumuramne gubbaan banaadha waqtii aduutillee aduun namatti baati gizee roobaatillee roobni namatti baha. Bikkitti udu'atanilleen hedduun bareedu afaan isaalleen hedduun bareedu. Miciyyoon naan jette wallaahi namni karaa kheyrii kanatti hin lallaaffataa maal yaa haadha dursaadhaa maal taatanii maal maalillee naan jette wallaahi amma mashquulumaan tahee irra deebi'aatii suuraan isinitti ergesanii wajjiini naa maxxansaadhaa jette nuti suuraallee isiniif maxxansinaa suuraa masgiidaatillee. Akkasitti kamma. Fiidiyoollee isinii keenya ilaalaadha. Fiidiyoollee isiniif maxxansinaa ilaaltanii. Akkasitti gaarran tana yeroo xiqqishoo harkadheetiin yuutuubii kana maxxansa. Akkasitti kaayi daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa wallaahi akkuma isin baantuuti namni waan kheyrii rabbii kanarratti waan rabbiin kheyrii namaa katabu kanarratti namni xiqqishoo lallaafata. Rabbi nuuf haa laaffisu waliin jecha du'aa'ii walii godha. Wallahi egaa ilmaan muslimaa kafiidoo kiyya kana dhageessan yoo rabbi ka isinii laaffisu taate miciyoon akkana jeeti haadha dursaa naaf maxxansinaan jette ramadaaniin isaas deemaa jira gaayeetii rabbi ittiin nu haa ga'u jecha rabbiin warra baranaa habara hedduu rabbi nu haa godhu jecha du'aa'ii walii godha. Ramadaana keessatti illee qissaa ambiyootaa, qissaa sahaabotaa isinii himaa, qissaa adda addaa isinii himaa. Isiniif dhiyeessinaa jaamcaa kiyya inshaallah rabbi nu haa laaffisu. Namni ammoo qissaa kana nu dhiheessii jettanii hamilee na eeggataa jirtan koomentii jala naa barreessaa isiniin jedha. Ta akkasiiti inshaallah rabbi nu haa laaffisu waa hundaa'uu jechuu kiyya. Sanirraa kaka'e gaa'ii maaliif akkana tursiiftaa haadha dursaa naan jechaa jirti ijoolleen. Kunoo gaarrumaan tanaan dhaqqabee haasawee dhiifamalleedhaan ja'anii achumaanuu miyyoo tanaan dhiifamaan ja'anii wallahi ta akkasiiti gaayii rabbiin nu haa laaffisu waliin jechaa ta jabaatte rabbi nu haa laaffisu ta laaffattee rabbiin nurratti haa jabeessu waliin jechaa maali gaa wanni biroo takka hin jirtu daawwattoota hordoftoota keenya sanumaan isinin jaa umma yelalime. Egaa daawwattoota keenya akkuma isin jenne namni dandeessan wanni isin hojjettan kun beeki. Rabbuma bira haayyattan yaani ajirii jechuudha. Nuuf hin dalaydanii ifiif dalagattanii. Rabbiif jecha jechuudha. Aakhira si nafaatii qabrii keessa si nafaatii kheyriin ati irraan tana hojjettee afaan baaftee haasoytii jechuu guyyaatii duute ana hojjetettee si himatti. Saniifuu daawwattoota keenya viidiyoo keenya kaarraa kana fakkaataa. Hanga viidiyoo birootti walitti deebinutti. Nagayaatti isiniin jenna. Papa. Takkasitti daawwattoota hordoftoota keenya ma'assalaamaa baay baay nagaatti halkan ammaan tana sa'aan kun nagaa bulaa isiniin jenna. Namni ammoo viidiyoo kana guyyaa laaltanillee nagaa oolaa isiniin jenna. Laata akkasitti baay baay. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godina Arsii aanaa jajuu magaalaa Arbooyyeetti masjida Usmaan bin Affaan jedhama. Masjidni kun erga ijaaramee tureera. Haa ta'uti wantoota masjidni guuttatuu qabu masjida hin guuttatini. Sababuma hanqina bajataatiin kan ka'e abbaan gartanii rabbi irraa haa jaalatu jannatal firdaus qubsuma isaa haa taasisu. Nama tokkotu ijaarsise namni sun gara daara akhiraatti deeme. Sababa kanarraa ka'uudhaan masjidichi kun karatti hafee awwalan iddoo wudu'aa hin qabu. Iddoon wudu'aa isaa mijaa'aa kan hin ta'inidha. Akkuma amma mul'atu kanatti iddoo kanatti udu'aaf mijeessuuf yaalamee ture. Sababa hanqina bajataatiin iddichi kan udu'aaf mijataa miti jechuudha. Gaaddisas hin qabu. Akkasuma immoo wanniin isaa kan irraa yaa'edha. Kun tubboon tokkichi hin dalagu, amma yeroo ammaa kana dalagaa wayii tajaajila hin kennu. Tajaajila hin kennu, tajaajilli inni kennu tokkollee kan hin jirre ta'uu isaati. Akkuma argitan kana kunoo laastikiidhaan asitti naannessanii, kanarraa ka'uudhaan masjiidichi kun miidhama guddaa kan qabudha. Inni biraa haalli isaa mijaa miti. Haala mijaa hin qabu. Kunoo haalli itti bishaan dhiyaatus kana jechuudha. Bifa kanaan bishaan daa'imman haala rakkoo ta'een, kunoo daa'imman bifa kanaan bishaan wanni jedhanii iddoo udu'aa kan hin qabnedha. Inni lammaffaan immoo masjidichi barandaa hin qabu jechuudha. Masjidichi barandaa hin qabu. Masjidni akka masjidaatti waan silaa guuttatuu qabu osoo hin guuttatiin kan namni ijaarse sun, Rabbi isarraa haa jaalatu, jazaa isaa jannatal firdaus haa taasisu, osoo hin xumuramin masjida hafeedha. Kanarraa ka'uudhaan barandaas hin qabu. Masjidni kun barandaa hin qabu jechuudha. Akkuma amma mul'atu kana barandaan masjida kanaa hin jiru. Namni yeroo caamaas aduudhaan, akkasuma immoo yeroo roobaas rooba keessa taa'ee kan salaatudha. Sababa barandaatiin jechuudha. Barandaa waan hin qabneef. Itti aansuudhaan immoo masjidni kun afaa hin qabu jechuudha. Masjidni kun afaa hin qabu. Afaan masjida kanaa wantoota akka karshafaa jedhamu kana, waan akkanaatiin kan masjidni kun wanni jedhu. Totally masjidicha kana bifa kanaan kan suuraa kanarratti mul'atudha jechuudha. Afaa hin qabu masjidni. Rakkoo afaati inni lammataa jechuudha. Tokkoffaa awwalan hedduu du'aa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaadichatu addaan harkaa cite. Qabxiin afraffaan masjidichi minaaraan osoo isa ijaaramaa jiru kan addaan citedha jechuudha. Yeroo ammaa kana garuu haa ta'utii itti deebi'amee turtii waggoota kanaan booda amma ijaarsatti deemaa jirra. Haa ta'uti hanqina bajataa bal'aa kan qabudha jechuudha masjidichi. Masjidichi hanqina bajataa guddaa kan qabudha. Yeroo ammaan tana harka egaa namoota Rabbiin itti dhiise akka nu gargaaranii fi gargaarsa Rabbii wajjin itti deebineetiniin minaaraa kana ijaaruudhaaf sochiin godhamaa jira. Akka waliigalaatti masjiidni Usmaan bin Affaan rakkoo hamaa kan qabudha. Inumaa itti aansuudhaan qabxiin afraffaan, yeroo ammaan tana halqaan ilmii masjida san keessa jira. Jamaan akkaatuma ilaaltan kanatti dirree irratti kan qara'udha. Mazallaa ijaaruuf yaallee, mazallaan sunis rakkoo hanqina bajataatiin hafee, yeroo ammaa kana jama'aan illee dirree gubbatti yeroo aduus aduu keessatti, akkasuma immoo yeroo roobaas rooba keessatti taa'ee kan qara'aa jiru. Kanaaf rakkooleen masjida Usmaan bin Affaan akkaatuma tarreessen, makaanni du'aa hin jiru, akkasuma immoo masjidni barandaa hin qabu, sadaffaa afaa hin qabu, afraffaan minaaraan isaa ijaaramee hin xumuramne bifuma mul'atu kanaani. Qabxiin shanaffaan immoo mazallaanis akkatti afaan banee kan hafe ta'uu isaati jechuudha. Calqabamee sababa humnaatiin kan hafedha. Kanaaf yoo Rabbii keenyan taate, namni Rabbi itti dhiise deeggarsa nu gootanii mazallaan kunis akka nu xumuramu, akkasuma immoo minaaraan kunillee akka nu xumuramu dhaamsa gama koreetiin fi akkasuma hawaasa muslimaa naannoo sanitti argamuuti. Egaa yaada jiru isiniif kaasee jira. Rabbiin isinirra haa jaalatu, nu bira dhaabadhaa isiniin jenna. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.